Hayyee akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan jenneerra. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani Barsaa Yaaqoobiiti. Welcome back jenna baga nagaan deebitanii. Yeroo darbe barnoota keenya afaan Oromoo waliin barataa turre ammas waliin barataa kan jirru kun YouTube keessanidha. Har'as gaaffilee dabalataa gaaffilee tooraan hojjennu kan lammaffaan qabadhee isiniif dhiyaadhee isinirraa kan eegamu YouTube keenya kana Subscribe godhaa maatii keenya ta'a like godhaa share comment godhaa yaada yoo qabaattan immoo comment section irratti nu biraan ga'a. Akkasumallee barnoota afaan Oromoo barreessuu dubbisuudhaaf barreessuu danda'uudhaafis dubbisuu danda'uudhaafis barachuuf fedhaaf hawwii guutuu kanneen qabdan toora bilbila lakkoofsa iskiriin irratti argamuun eloo jettanii nu dubbisuu ni dandeessu. Karaa immoo karaa waasappii karaa telegiraamii karaa isinii mijate hundumaa gatii madaalawaadhaan Yaaqoob YouTube channel irraa ni barattu jechaadha. Egaan har'as mata duree haaraa tokko walitti qabannee jirra. Maal jedha kuni gaaffii tokkoffaa irratti tokkoffaa irratti maal jedha muree mana muka ijaare. Muree mana muka ijaare jedha. Muree mana muka ijaare. Kun yeroo tarreeffamu A, B, C, D jedha. Kana keessaa deebiinsaa maal ta'uu danda'a? Yaalaa sekeendii shanan isiniif kenna. Sekeendii shan gidduutti hojjechuu qabdu sekeendii shan. Baay'ee gaariidha. Hojjettaniittu jedheen amana. Baay'ee baay'ee gaariidha. A irratti maal jedha? Ijaaree mana muka mure. Xaadha kun deebiin isaa sirrii miti. B irratti maal jedha? Muree muka ijaaree mana. Kunis xaadha deebiin isaa sirrii miti. C irratti maal jedha? Ijaaree mana muka mure. Ijaare mana muka mure. Ijaare mana muka mure. Fakkeenyaaf ijaare mana muka mure. Okay, qabadhaa. Baa daa irratti maal jedhaa? Muka muree jedha. Daan maal jedhaa? Muka muree mana ijaare. Garaagarummaan caa fi daa irra jiru maal ta'a? Deebiin isaa inni sirriin daa irra jira. Daa irratti maal jedhaa? Daan kun maal jedhaa? Muka muree mana ijaare jedha. Muka muree mana ijaare waan jedhuuf deebiin sirrii daarra jira. Caan maal ta'e? Caanni kun galumsa seeraa hin qabu. Daan garuu galumsa sirrii qaba. Baay'ee gaariidha. Kana fakkaata. Ayyee lammaffaa gaaffii lammaffaa keenya lafti lafee keenya. Keenya, lafti, lafee, keenya. Kun yeroo tooraan barreeffamu haala kamiin barreeffama? Kun yeroo tooraan barreeffamu haala kamiin barreeffama? A, B, C, D. Sekeendii shanan isinii kenna. Sekeendii shan gidduutti hojjedhaa. Ayyee baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettanii jedheen amanaa. Hojjettaniittu jedheen amanaa. A irratti maal jira? Keenya. Lafee lafti keenya. Keenya lafee lafti keenya. Kun galumsa sirrii hin qabu. X bira darbaa. B irratti maal jedha? Lafee lafti keenya keenya. Lafee lafti keenya keenya. Kunis galumsa sirrii hin qabu. C irratti ilaalaa. Lafti keenya lafee keenya. Baay'ee gaariidha. Lafti keenya lafee keenya. D irratti maal jedhaa? Keenya keenya lafti lafee keenya keenya lafti lafee. Deebiin inni sirriin maalirra jira? Deebiin inni sirriin C irra jira. Lafti keenya lafee keenya. Baay'ee gaariidha. Lafti keenya lafee keenya. Kana fakkaata gaaffii lammaffaan. Gaaffii gaaffii sadaffaatti haa dabarru. Gaaffii sadaffaatti haa dabarru. Gaaffii sadaffaatti osoo hin darbiin barnoota kana barachuuf fedhaa fi guddaa kanneen qabdan toora lakkoofsa bilbila iskiriinii irratti argamuun karaa immoo karaa waasaappii karaa telegiraamii biyya keessas biyya alaas teessanii bilbila harka keessaniin gatii madaalawaatiin Yaaqoob YouTube channel irraa barachuu ni dandeessu. YouTube keenya immoo subscribe godhaa, like, share, comment godhaa hiriyoota keessan irratti affeeraa isiniin jenna. Gaaffii sadaffaa maal jedhaa? Nun suufan lama jaartiin jette. Nun suufan lama jaartiin jette. Jechi kun Gaafa galumsatti deebi'u nun suufan lama jaartiin jette. Kun gaafa tooraan barraa'u A, B, C, D. Sekeendii shanan sii kennaa. Sekeendii 5 gidduutti deebisaa baasaa isinitti hima. Hayyee baay'ee gaariidha. Hojjettaniitu jedhee namana. A irratti maal jira? Jette jaartiin nun lama suufan. Kun galumsa hin qabu. B irratti maal jira? Suufan lama jaartiin jette nun. Kunis galumsa gaarii hin qabu sirrii miti. C irratti maal jira? Jaartiin jette suufan lama nun. Kunis galumsa gaarii hin qabu. D irratti maal jira? Lama nun suufan jette jaartiin. Baay'ee gaarii. Deebii maal irra jira? Deebii inni sirriinsaa qubee kamirra jiraata? D irra jira jechuudha. Maal jedha? Lama nun suufan jette jaartiin. Lama nun suufan jette jaartiin. Deebiinsaa D irra jira. Baay'ee gaariidha. Kana fakkaata. Eshi gaaffii arfaffaa gaaffii arfaffaa gaaffii arfaffaa harka qaba lama namni harka qaba lama namni kun yeroo tooraan seeraan barraa'u maal jedha A B C D sekeendii 5 isinii kenna yaalaa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettanitu jedheen amanaa. Hojjettan jedheen amanaa. A maal jedha? Namni qaba harka lama. Xaadha kun deebisaa sirrii miti. Galumsa gaarii hin qabu. Baarratti maal jedha? Harka lama qaba namni. Baay'ee gaariidha. Harka lama qaba namni. Baay'ee gaariidha. Baan deebiidha. Caan maal jedha? Lama qaba harka namni. Kun galumsa gaarii hin qabu. Xaadha. Daan maal jedha? Namni harka lama qaba. Namni harka lama qaba. Deebiinsaa daaras jiraata jechuudha. Amma gaa deebii meeqa arganne? Deebii lama arganneerra. Baa maal jedha? Harka lama qaba namni. Harka lama qaba. Daanoo namni harka lama qaba. La harka lama qaba namni. Kunoo namni harka lama qaba. Kun baarattis daarattis deebiinsaa galumsa sirriidha jechuudha. Kun toora sirriidha. Arfaffaan kana fakkaata. Okay, gaaffii shanaffaa. Fiiguun ganama gaariidha. Ganama. Yeroo tooraan barraa'u A, B, C, D sekeendii 5 gidduutti yaalaa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettaniittu jedheen amanaa. Hojjettan jedheen amanaa. A maal jedhaa? Ganama ganama fiiguun gaariidha. Ganama ganama fiiguun gaariidha. Okay. Baan maal jedhaa? Gaariidha fiiguun ganama ganama. Okay. Caan maal jedhaa? Ganama ganama gaariidha fiiguun. Okay. Daan maal jedhaa? Fiiguun ganama ganama gaariidha. Kun deebiinsaa maal taame? Deebiinsaa maal ta'a kuni? Baay'ee gaaffii guddaa itti yaada guddaa nama gaafata. Comment section irratti na beeksisaa. Aan maal jedhaa? Aan ganama ganama fiiguun gaariidha. Ganama ganama fiiguun gaariidha. Tole galumsa. Baan maal jedhaa? Gaariidha fiiguun yoom yoom ganama ganama. Okay rakkoo hin qabu. Ishi ganama ganama gaariidha fiiguun. Ganama ganama gaariidha fiiguun. Okay. Daan maal jedhaa? Fiiguun ganama ganama gaariidha. Deebiin kanaa inni sirriin toora isa kamirratti argama? Comment section irratti na beeksisaa. Bira haa dabarru jechaadha. Eshi gaaffii jaaffaa gaaffii jaaffaa gaariidha kun barri baraa gaariidha kun barri baraa yeroo tooraan barraa'u A B C D deebiinsaa maalirra jiraata sekeendii 5 gidduutti yaalaa. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettaniittu jedheen amana. Aan maal jedha? Kun barri baraa gaariidha. Kun barri baraa gaariidha. Xaadha deebiinsaa kun galumsa gaarii hin qabu. Baan maal jedha? Barri kun bara gaariidha. Okay. Baay'ee gaariidha. Deebiin kun hin ta'a. Caan maal jedhaa? Barri baraa kun gaariidha. Barri baraa kun gaariidha. Ayi. Kun galumsa sirrii hin qabu. Daan maal jedhaa? Gaariidha kun barri baraa. Xaadha. Deebii inni sirriin maalirra jiraata jechaadha? Deebii inni sirriin barri kun bara gaariidha. Baay'ee gaariidha. Baarra jira jechuudha. Deebiin inni baarra jiru deebii sirriidha. Torbaffaa gaaffii torbaffaa osoo gufatee fiigee kufe. Osoo gufatee fiigee kufe. Kun tooraan yeroo barraa'u A A B C D Sekeendii 5 gidduutti deebisaa adda baasaa natti himaa. Baay'ee baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettaniittu jedheen amana. A gufatee kufe osoo fiiguu. Maal ta'e? Gufatee kufe osoo fiiguu. Gufatee kufe osoo fiiguu. Baay'ee gaarii. Okay haa ta'u. Ishi osoo fiiguu gufatee kufe. Osoo fiiguu gufatee kufe. Okay rakkoon qabu. Gufatee kufe osoo fiiguu. Kun okay caadhaa fi aan deebiinsaa gaaffiin ta'a toora tokko okay isaan dogoggora barraa'e. Ishi daa irratti maal jedhaa? Kufee gufate osoo fiigu. X. Deebiin inni sirriin bakka lamatti argama sikiya. Bakka lamatti argama. Aan gufatee kufe osoo fiigu. Hin ta'a kunis. Baan maal jedhaa osoo fiiguu gufatee kufe. Hin ta'a. Caan immoo maal dura deebi'ee A dura deebi'ee barraa'e dogoggora. Daan immoo galumsa sirrii hin qabu. Deebiin inni sirriin A fi B irratti argama jechuudha. Eshi amma gaaffii saddeetaffaa irra geenyerra. Gaaffii saddeetaffaa irra geenyerra. Gaaffii saddeetaffaa maal jedha? Mana ijaarame irratti mana. A, B, C, D sekeendii shan shanan isinii kenna yaala. Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee gaariidha. Hojjettan hojjettan jedhee namana. Hojjettan jedhee namana. Maal jedhaa? Irratti mana ijaarame. Irratti mana mana ijaarame. Xaa deebiin kun sirrii miti. Baa ijaarame irratti mana mana. Ijaarame irratti mana mana. Kunis xaadha sirrii miti. Caa mana mana irratti ijaarame. Mana mana irratti ijaarame. Baay'ee gaariidha. Daa mana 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 ijaarame irratti mana mana ijaarame irratti xaadha kun. Deebiin inni sirriin tokko qofa kana kiya. Deebii inni sirriin bakka tokko qofaatti argama. Innis maal jedhaa? Mana mana irratti ijaarame. Caadha. Mana mana irratti ijaarame. Ayyee baay'ee gaariidha. Nu faana waan taataniif ulfaadha. Galatooma. YouTube keenya subscribe, like, share, comment godhaa. Barachuuf fedha hawwii guddaa kanneen qabdan toora lakkoofsa bilbila iskiriinii irratti argamuun karaa immoo karaa WhatsApp, karaa Telegram, karaa isinii mijate sa'aatiin isinii mijatetti Yaaqoob YouTube channel irraa karaa barsiisaa Yaaqoobii gatii madaalawaan barachuu ni dandeessu. Biyya keessas biyya alaas teessanii bilbila keessaniin ni barattu. Horaa bulaa deebanaa YouTube viidiyoo biraan walitti deebina.